bara Aksum siidaawwan dhaabbatan bara mootummaa Zaaguwees dhagaarraa bocamanii kan hojjetaman hanga manneen amantaa Laallibalaatti Adawaa tulluu irratti kan dhaabanii fi hidha haaromsaas kan xumuran Itoophiyaanonni dhibbaawwan garagaraaf osoo harka hin kenniin seenaa biyya isaanii jaalala biyyaa addaan hin cinnee fi gootummaa isaaniin ashaaraa mataa isaanii kaa'anii jiru. Dhaloonni jaarraa garagaraatti biyyattii boca qabsiisaniiru. Qaroominni Aksum qaroominni hojii mootummaa durii kan itti mul'atu yoo ta'u seenaa darbe kanaan ammoo bara mootota Zaaguween aartii jabaa kan itti arginudha. Bara baraan seenaa bal'aa Itoophiyaa duuba jiru keessaa ciminni fi gaabbin hedduu kan itti jijjiiramanidha. Adawaa irratti seenaan Itoophiyaa kan itti ce'ee fi utubaa jabaan kan itti dhaabbatedha. Itoophiyaanonni tokko yoo ta'an seenaa gurguddaa hojjechuu akka danda'an kan itti agarsiisanidha. ኢትዮጵያ ረጅም የመንግስት ታሪክ አላት። ኢትዮጵያን biyya seenaa dheeraa qabdudha. Seenaa lammiilee fi biyyattii hunda yoo fudhanne ammoo gara waggoota kumaa duubatti nu deebisa. Seenaa dheeraa keenya keessatti tokkummaa fi waloomaan dhaabbachuun waan hedduu mirkaneessuu dandeenya jirra. Qaroominni Itoophiyaa qaroomina addunyaa kan dursedha. Keessattuu bobbonni mana amantaa Laallibalaa siidaawwan Aksum dhagaarraa ijaaramuu kan danda'anidha. Xiyya koonsoo fi kanneen kana fakkaatan hawaasa hirmaachisuun daagaawwan waggoota hedduu hojjetaman bu'aawwan tokkummaa keenyaati. ህብረተሰብን ያሳተፈ የዘመናት የርከን ስራ ሁሉ የምን ውጤት ነው ቢባል የአንድነታችን ውጤት ነው። dhaloonni ammaas seenaa ci'aa kana bu'uura godhachuudhaan cabiinsa seenaa darbanii fi godaannisa seenaa darbee wal'aanuu fi seenaa haaraa galmeessisuun yeroo barbaachisurra gahamee jira. ከዚህ ካለንበት አሁናዊ ችግርና ሁኔታ ስብራት ሊያወጣን የሚችለው ብቸኛው መንገድ መደመር ነው። cabiinsa fi rakkoo amma jiru keessa nu baasuu kan danda'u karaan tokko idaamuudha. Karaan irra deemnu karaa idaamuuti. Maaliif idaamuun qofti karaa ta'a? Filannoowwan biroo maaliif ilaalamuu hin dandeenye? Rakkoo jiraachuu fi jiraachuu dhabuu keessa karaa itti fufiinsa qabuun keessaa ba'uuf humna dandeettii yaadaa fi qabeenyi walitti yoo nu dhufeedha. Cabiinsi keenya hedduudha. Yeroo dheeraas kan turanidha. Idaamuu fi waltumsuun inaaffaa fi hojii gaarii dinqisiifachuu dhabuu keessaa yoo baane malee badhaadhina hunda galeessa abjoonnuu fiduu hin dandeenyu. Hunduu badhaadhinaaf cichuu kan qabu jijjiirama ofii qofaaf osoo hin taane ilmaan isaatiifis ta'uu qaba. Biyya idaa fi cabiinsan guutamte daa'imman yoo dhaalan jireenyi isaanii akkuma keenya rakkoon kan guutame ta'a. Kaleessa irraa waan gaarii fudhachuun har'a hojjechuudhaan ceesisuu qabna. ከትናንትና መልካም ወስዶ ዛሬ ሰርቶ እጅግ የላቀውን ማሸጋገር ነው የሚያስበው። itti gaafatamummaan dhalootaa guddina har'aa fi boruu ijaaruuf abbootiin durii biyya dhiiga fi lafeetti caccabsaniif kan madaaltuu fi biyya sodaatamtuu uumuudha. ኢትዮጵያ በጣም ረጅም ታሪክ ያላት ሀገር ናት። ኢትዮጵያን biyya seenaa dheeraa qabduudha. Keessattuu dhalli namaa dinqinesh irraa eegalee qaroominni jiru, seenaan jiru akkasumas aadaan jiru qabeenya hedduu biyyattiin qabduudha. Dhaloonnis faana goototaa hordofuun carraaqqii mataa isaatiin jireenya isaanii jijjiiruu fi fooyyeffachuu qabu. Biyyattiinis akka misoomtu rakkoowwan jiran akka furamanii fi hawaasni hiyyummaa keessaa ba'uun jireenya fooyyee qaban akka jiraataniif waan hedduu raawwachuu fi yaadachuun ni barbaachisa. ህዝቡ የተሻለ ኑሮ እንዲኖር ብዙ ነገር ማድረግ ይቻላል እና ማስታወስ ያስፈልጋል። tokkoon laphee dhugaa lammiilee Itoophiyaa keessaa dhaaltummaan Itoophiyaanummaa waan jiruuf dhaloonni cimina darbeetti fufsiisuun dadhabina darbe suphuun biyya guddoo fi sodaatamtuu uumuu kaayyoo godhatee jira.